Ashama kafun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Horni Miidiyaa kun qophii son artii torban dal tokko karaa Horni Miidiyaa isinii darbudha. Qophii kana irratti aadaa safuu fi kana fakkaatan irratti kan xiyyeeffatudha. Qophii kana qopheessuun hanga xumuraatti si waliin kan turu Allali isaa dhaabaati. Qophiin son artii keenya har'aa kun egaa Irreecha bara 2017 sirba bahe jechuudha. Sirbi kun eenyu kan jedhu son artii keessatti argattu jechuudha. Egaa qophiin son artii keenya har'aa yookaan sirbi har'a son artii irratti ani isinii fide kuni sirba Dassuu Ambooti jechuudha. Sirbi Dassuu Amboo Irreecha bara 2017 bahe jechuudha. Sirba kana keessatti egaa Irreecha bara 2017 keessumaa kan Finfinnee irratti xiyyeeffatedha sirbi kun kan bahe. As keessatti garuu sirbi kun Irreecha sababii haa godhatu malee yookaan Irreecha bara 2017 haa bahu iyyuu malee as keessatti namni faarsuu fi namichi kun yookaan Dassuun Amboo kan inni faarse yookaan artistiin kuni mootummoota yookaan qondaaltota mootummaa aangoo irra jiranidha malee Irreecha iyyuu miti jechuu dandeenya. Maalumaafuu sirbi kun ji'a tokko asitti yookaan Irreecha bara 2017 asitti bahe akkasumas namoonni isa wajjirraan yookaan namoonni isa gargaaran Aftaamuu Lamuufaa akkasumas immoo Tsaggaayee Dandahaafas faana jiru jechuudha. Kana keessatti egaa keessumaa Finfinnee keessattidha sirbi kun yookaan waraabbiin sirba kana jechuudha irra caalaansa akkasumas immoo baadiyyaa bakkeewwan garaagaraa keessumaa aadaa Shawaa fi Yoolee aadaa Wallaggaa irrattis kan xiyyeeffatudha jechaadha sirbi kun. Mee as keessatti egaa sirbi kun Irreechaaf sirbame immoo qondaaltota mootummaa aangoo irra jiruu fi sirbame kan jedhu sirba keessatti isiniin fide jechuudha. Mee gara sirba isaatti isin dabarsa. Ya milkecha ya milkeessa ina finka Irreecha Finfinneedha. Malka milkeessa ma bashaatu waan bakkaate sirba kana keessatti mee hundumaafuu gara sirba isaatti isin dabarsa. As keessatti dubbiin ijoo gara duraa kanatti hin jiru gara dhumaa kana jira jechuudha. Dubbiin ijoo mee maalumaafuu sirba isaa walumaan keessatti egaa hinaaftitti falfalittee dheeroonni sirba kana sirbu ni mul'ata. As keessatti egaa sirba kana keessatti dhugaa dubbachuu fi hinaaftitti yeroo inni sirbu warreen keessumaa Finfinnee kana yookaan Addis Ababa jedhanii warreen waaman keessumaa Finfinnee kana keessatti Irreecha akka hin kabajamnee fi waggoota dheeraaf ugguramee ture yookaan Finfinnee keessatti akka hin kabajamne Irreechi ta'amee ture jechuudha. Kana keessatti dhuguma sirbi kun gahee guddaa taphateera jechuun danda'ama. Garuu erga waggoota muraasa asitti dhuguma Finfinnee keessatti haala gaariin kabajamaa jira. Garuu kabajamuusaa sun bu'aa waan qabuun fakkaatu. As keessatti garuu keessumaa waa'ee sirba miilanaa yookaan sirba kana keessatti akkaataa waraabbisaa yookaan immoo daayirektira ta'anii warreen waraaban yookaan bokkuu maltiimiidiyaan jechuudha. Haaluma gaariin waraabaniiru isaanis galata guddaa qabu. Mee sirbuma isaatti Yoolee yeroo sirbas keessatti namoota masqala gubuuf akka aadaa yookaan immoo akka naannoo tokko tokkotti gara lixa kanatti yookaan immoo gara lixaa kanatti masqala jedhama yookaan immoo yeroo ibsaa baatanii yeroo isaan qabsiisa yookaan bakka tokkotti guban ni mul'ata. As keessatti aadaan kun aadaa Wallaggaati yookaan Wallagga keessatti irra caala iyyooleen kan sirbamu jechaadha. Mee anshawaas gara fuulduraatti
As kanatti egaa aadaan as keessatti yeroo isaan uleetii wal'aanii fi yeroo isaan uleetiin haasaan ni mul'ata. As keessatti egaa aadaan kun irra caalaan isaa shawaa keessatti jechuudha. Uleetiin akkasitti haasa'uuni bakkeewwan garaagaraa ni jira, garuu irra caalaa kanaatti uffannaa akkasiitiin noormaali kan isaan uffatanii uleetii waan jedhanii shawaa keessattidha jechuudha. Aadaa kan shawaa fi kan wallaggaa irratti xiyyeeffatedha sirbi kun kan bahe jechuun ni danda'ama. Sirbuma isaatti sin dabarsa. Abichu bukan meronti carani Addis Ababa kene kasih setuai Shime jaba ya ilma babiya Akum telokasi oromo tu berrajuna Kuno asitti dhagahu segoon fegasi saggaay dandaa kana sirba asitti yookaan sirba asitti gameessadha yookaan matutti yeroo dheeraaf artii kana keessa yookaan artistoota oromoo keessaa isa tokkodha. Artii kana keessatti yookaan gahee guddaa taphateera dura jechuudha amma otoo hin taane. Amma immoo kunoo dhufee Dassoon Boojiraan as keessatti sirba irreecha bara 2017 kana keessatti sirbeera. Saggaayeen yeroo dhiyoote asitti artistoota warreen keessumaa warreen mootummaa kanarratti gaareffannaa fi kanneen kana fakkaatan irratti qaban irratti qoqqobbaa yeroo inni kaasuu fi gaareffannaa jecha hin taane yeroo inni dudubbachaa ture ni mul'ata. Keessumaa yeroo darbee OBS irratti artistoota yeroo isaan walitti waamanii walgahii irra turan sana keessatti anaan amanina ani biriyoon argadhe jijjiiramuu hin danda'edha yeroo inni artistoota keessatti dubbate ni mul'ata. Ammas artistiin kun waa butate waan fakkaatudha as keessatti jijjiiramuusaa hin hafne yeroo ammaa kana keessatti keessumaa waggoota muraasaati asitti jechuudha. Maalumaafuu sirbanni as keessatti sirbee fi jajannaa akkasumas Haftaamuu Lamgoojii waan isaan taasisan seentan. Addis Ababa kene kasih setuai Shime jaba ya ilma babiya Akum telokasi oromo tu berrajuna Akana fakkasi Egaa as keessatti egaa abbichoodhaan yeroo inni sirbu ni mul'ata. Abbichoon kun yeroo baay'ee irra deddeebiin kan inni ka'aa jiru keessumaa Abiy Ahmed erga aangootti qabatee abbichoo jedhame, garuu abbichoon kun lafa Finfinnee jedhame irra deddeebii yeroo ka'amaa ture ni mul'ata. As keessatti egaa akkasumas Shimee yeroo isaan maqaa jijjiiranii waaman fa'aa ni mul'ata yookaan yeroo duraa Cunnuraa jedhanii kan itti sirbaa ture isaanuma ammoo yeroo isaan Shimee Shimallis jedhanii maqaatti jijjiiranii fi maqaa masoo yeroo isaan itti waaman ni mul'ata as keessatti jechuudha. Keessatti as keessatti yeroo Saggaayee fi Haftaamuu Lamuu sirban kun gara fuulduraatti hin jira waan ta'eef walumaan dhaggeeffatu. Keessumaa dubartoonni warreen shubbisa keessatti hirmaatan sun haala gaarii fi bakka waraabbisaa dhugaa haalaan kan namatti toluu fi silaas namoonni faayidaa akkasii argatanii fi namoonni yeroo baay'ee artistoonni muraasni hiyyeessaaf hin sirban yeroo baay'ee sooressamaaf sirbama yookaan immoo namootuma faayidaa irraa argataniif sirbu jechuudha. As keessatti mootummaa kanaaf yeroo isaan irra deddeebiin sirbaa turan ni mul'ata as keessatti fi kanneen jajaa turan ni mul'ata. Saggaayeen duraan sirba gaggaarii sirbaa ture, amma garuu waggoota muraasaatti yeroo inni mootummaa kana jala bu'ee yeroo inni isaaniif sirbu ni mul'ata as keessatti. Maaf sirbita jechuun dandeenyu sirba kana keessatti namni kamiyyuu nama paartii kamiyyuu deeggaruu danda'a, garuu dhuguma immoo yoo ofii isaanii faayidaa dhuunfaa argatan akkuma uummanni Oromoo bilisa bahee yookaan uummanni Oromoo akkuma jireenya isaatti tolee jiraachaa jiru tokkotti yaaduun kunis gaarummaa qabamii fakkaatu. Kanaaf amma ofii faayidaa dhuunfaa isaanii argatanitti sirbuun kunis artistoota keessatti jechuudha. Amma faayidaa dhuunfaa yookaan faayidaa mataa isaanii argatanitti iyyoon kun bu'aan qabu. As keessatti gatuma mootummaa wajjin waliin hojjetaniif fakkaata kan isaanii michuu dhugaa jedhanii yeroo isaan sirbanii. As keessatti bakkoota garaagaraa keessumaa Abbayya fa'aa yeroo isaan waraabanii as keessatti Abbayyi fa'aa ni mul'ata, keessumaa Wanciinis ni jira jechuudha. Mee waanumaafuu sirbuu battan sin dabarsa. Chapifa kan kalla
kacha kabu Edarbu Furtuu ta'e biyyaaf Edarbu Iya shimala ko dani yero saguni sirbuni mulata kam shime kana sama kaji jirani akuma kora wara duri kana kan moto darbani moto darban undi sani sirba maniru sa artistin kami moto ma sirba basura danda askuni del kame kan mo feda metinam to ko sirba kan sirba danda yo kan setti tolle de garu danda kan setti tolle mo arab suranda kuni ke kada male wanta gara brawani kamu fakatu kana ave terus ke setti sirbi kumale lalla ta kan jerus asuma ke sar Shime ko misom site yeron kamadi fi kan wanta la parra yero samulisan ni mulata askesti yero darbe kamadi tara me kayo kan tara kumja ol yero san obishne raidan yero san media tibane ulisan ni mulata jechura askesti garu umman ni bakke ongara gara jiru kesuma masalali fi akasum borana fi kan ne kan paka gorina oromia hunde kesati bil haman nijra kamadi jaskesti misom mesoni malif ummata ka kabur de umman ni maf bil hama kes jira anga sarka ammati makarati bahaye kada chorra yuga hajra yuga hera yu thaira yu kana afi akamiti kamadi jalatti fa musunna skesatti malaji fu mata ka kabudi de akasma simu artistoni milana sirbam kun misom sitenne dan suni ummata rakacha jiru ma hire mal argine bakka kamitte da ummanni bele suni kamadi sana argate da umma oromian misom tetti kana afi namno to belo yokan namno to dararamu mo kamitti bi oromian bilisum te yokan mo oromian misom tetti jechuran denya saggu ko kan jirda sirbu mata sindabar Misom City Ethiopia Kowe afta mula moziti bire ki yeron adu hatti makama sobase dudubbatuni mulata ga afta mula moga oto faida dum fasati murtesi yero biya bakate begi suma biya lammo biya la kan kabu kalam makalada kan kabu afta mula muje chura kanke showtin kambe kamu yero sanaga namota gabe yifi ke suma kondal to mutumma fi anne kana fakata ti yero ni kanke showra to jicha ture fi uguma arsa ka fale rechitune danda magaro jikuta jite ergawa butate yokan guys hawaji wali gale kuno adu ede ya ada ni chini yokan kantima magala fenfene yoron makaji jirewa kasumas shiman lesi akasumas firdi marshal bralu jula akasumas abiyi fi baca dabale fayron ni makaji jire badula fayron naskeze tuamu ni mulata kana fi akuma serba makaji jiru kana sowan badan do fakata ftamu lamu kana fi sarem bakuma nyatu dutta kuma dan kana wa butate fakata yoka wa argachun sa yokan mo jaladi tun sawana mi fakatu me makani jedewa musana Tamu-tamu ini jadi ada neci ini si akasumas shimal di sini akasumas mo presidenti mutumana Oromia juro bushimal bisa akasumas mo ministeri itu bu Abiy Ahmed ini akasumas Ferdinand Marshal bu Jula baca ada kali abadu lagi karena kalau katakan dasar orang gamesat mutuma orang tanti semua orang nama anggora jiran maka jijire iron nuamu ni mulata waktu kau syakin deh atau konsepini nui jala cuma fakata uguma garu artistoni salita ani serbankon dasu ambo kasmasimo tagai dendavi afta mulamu serba milana kana kisit serba hirre chabai ko barako mula mafurator bab bai jura serbi kuni serbisan salita ani serbankon uguma wato konsepki yero sajir ani serban uguma motoromo miliona jatama olta butu wato konsepki jere mo mutuma kana mo san masalan itu amanta kana yo kana mo uguma shakini na fudan dah isanum tiga serbani umman ni Oromo hundi mo jallata mo akasumas mo umman ni garbralle akasum mo tumakana jallate ra dogo ma jallate tu biji kon akasumat tije kamudi dio sana kajerani to umman ni Oromo bakke on gara-gara iru kesuma umman ni
sabab sablammiin kamiyyuu otoo akkas jedhee dhuguma waa tokkoon shakkiin nama sodaachisu dhiisuu danda'a. Amma garuu isaan sarii ta'anii waa tokkoon shakkiinadhaan akkuma sama walitti fidee yookaan akka abbaa bara kana abbaan gadaa kabajan qabu waan ta'eef abbaan gadaa isaa hin jiru malee fi mootummoota darbanii akkasitti jajameera natti fakkaatu. Kanaaf sirbitoonni tokko tokko bakkuma faayidaa hin jirtu yookaan waa yoo waa butatanii ishuma sana sirbu hiyyeessaaf yookaan immoo nama hin qabneef sirbiin sirbamu yookaan namni sagalee ta'uuf hin jiru sirbayyuu miti. Kanaaf dhuguma qondaaltota miilanaaf sirbame kana keessatti waan tokko shakkiin jedhanii sadi ta'anii gatii sirbanii maal qabu duuba isaaniiti kan jedhu waan nama gaafachisa. Keessumaaf ta'uu namuu yeroonni biyya lataa'ee dheekkamaa ture ni mul'ata. Keessumaa uummanni Oromoo akka tokko ta'uuf yookaan mootummoota maangorra jiran akkasaan tokko ta'aniif aarsaa guddaa kaffaleera. Dhuguma garuu ufuma isaa waan dubbateef erga ofii biyya galee mootummaan kun kan Oromoodha jedhamee dudubbachaa ture jechuudha. Irra deddeebiin ufuma isaa iyyuu garuu mootummaan maangorra jiru kan Oromoodha haa ta'u iyyuu malee erga maqaa Oromoodha hatanii dhuguma uummanni akkas rakkachuu uummanni beela'uu fi mootummoota darban yookaan wayyaanee jajuu keenya otoo hin taane isaanis akkasuma gochaa turan. Garuu uummanni Oromoo gama isa amma mootummaan Oromoodha jedhames isa durii wayyaaneen bushaa turtan sana keessatti uummanni Oromoo dararaama guddaa argaa ture. Ammas argaama jira. Yookaan immoo maqaa mootummaa naannoo Oromiyaa jedhanii mootummaa naannoo Oromoodha jedhanii yeroo isaan dudubbatan caala isa durii irra amma aarsaa guddaa kaffalaa jira. Uummanni baqatee biyya Oromaas jiru jira. Inni kaan galaanatti nam'ee inni kaan rasaasaa waadamee inni kaan mana hidhaattii fi kanneen kana fakkaatan akkasuma ulfa ajjeesuu irra gaheera jechuudha sadarkaa amma dubbatamaa yookaan argamaa jirutti. Kanaaf waa tokko shakkii yeroo jedhamu kana ajjeesi yookaan immoo kanaaf hidhiidha yoo ta'e malee akkasitti dhuguma araara labsa yookaan sirbi kun sirba irreechaa bahis nama hin jechisiisu jechuudha. Kanaaf asitti loli yookaan immoo itti nama fixi jedhee yeroo isaan as keessatti sirbanii jajjabeessan yookaan immoo akka uummanni tokko ta'uu fi yookaan paartilee siyaasaa warreen kaan wajjin akka isaan tokko ta'aniif sirbi kun bahinatti hin fakkaatu. Kanaafuu sareen bakkuma nyaattu dutti akkuma jedhan kana kanaaf gatuma achi nyaataniif sirba kana baasanii isa jajannatti fakkaata kan jedhudha. Ani hamman beekuu fi amman asirratti hubadheen dubbadhe isinis karaa keessan komentii jalatti barreessuu dandeessu jechuudha. Waa tokko shakkiin qabii shakashake dheera aftaamuu waan ta'eef qabii shakashake gara barbaadetti haa ba'u isiniin jechuu barbaada. Kanaaf qabii shakashake jedhaniiru sadi ta'anii jechuudha. Dassuu Amboo ta'anii akkasumas immoo Caggee Danda'a fi aftaamuu namuu keessumaa sirba Oromoo torba yookaan dirreetti miilanaa irratti bahee keessatti aadaa bakkeewwan tokko tokko fudhatanii keessumaa mootummoota maangorra jira yeroo isaan jejanii fi qabii shakashake jedhanii yeroo isaan faayidaa dhuunfaa isaanii irratti dubbatan ni mul'ata. Kanaafuu uummanni Oromoo isin sadi taatanii jechuudha. Uummanni Oromoo otoo jajee fi uummanni sabaaf sablammoonni Itoophiyaa keessa jiran otoo jajan gaariidha. Maaliif uummanni rakkachaa dhiphachaa fi akkasumas saamamaa gatii jiruu fi keessumaa qaama mootummaatiinis ta'e warreen baadiyyaa bakkeewwan garaagaraa keessa deemanii waraanni mootummaa yeroo isaan dubartoota gudeedan akkasumas immoo humnaan nyaata fidaa jedhanii yeroo isaan uummata rakkisaa jiran ni mul'ata. Amma nyaata nuun qaban uummanni beela'ee dhumeera. Garuu as keessatti jajjabeessuu irra immoo otoo uummanni kamiyyuu yookaan immoo paartileen kamiyyuu achi keessa jiran otoo araaraaf isa kanarratti hojjetanii malee qabii shakashake jechuun waanuma amma bira jiraniif waanuma irraa nyaachaa jiraniif isuma kana waa yookaan immoo mootummaa maangorra jiraa jaja waan fakkaata. Maalumaafuu sonni artiikoo har'a sirba Dassuu Amboo akkasumas gargaartonni isaa aftaamuu namuu fi Caggee Danda'a baasan yookaan immoo sirba miilana irratti sirbaan ture jechuudha. Qophii kana qopheessuun kan sifaana ture Allalisaa Dhaabaate. Isinis yaadaa fi qeeqa qabdan komentii jalatti barreessuu ni dandeessu. Torban qophii sona artii biraan hanga walitti deebinutti qophiilee horni miidiyaa waliin turtii gaarii qabaadha.